kabajamoo Boraabii Sheek Huseen durataa walitti qabaa boordii baankii Raammis kabajamtoota maanejmentii baankii Raammis akkasumas kabajamtoota miidiyaalee adda addaarraa warra dhuftan itti aansuudhaan kabajamtoota keessummoota keenya hundaaf baga guyyaa har'aa kanaan rabbiin isin gahe jechuun barbaada. Akkuma kana dura ibsegaa guyyaa har'aa kana kaayoo lamaan asitti walitti qabamuu dandeenyee jirra. Inni dura baankiin keenya bajeta 2024-25 adeemsa hojii isaa keessatti waan hojjechaa ture ibsuudha. Inni lammaffaa immoo warra miidiyaalee adda addaa wajjin hariiroo cimsinee hariiroo jabaa uumnee fuulduras akkasumatti waliin hojjechuuf Programni kun qophaa'ee jira. Kanaafuu baga asirrattis argamtanii fuulduras cimnee waliin hojjechuuf hariiroo ni cimsina ka jedhu yaada isinii ibsuun barbaada. Kanumatti aansuudhaan ergaa kana isinii dabarsuun barbaada. Kabajamtoota keessummoota afeerramtan miseensota boordii, miseensota maanajmentii akkasumas bakka bu'oota miidiyaalee adda addaa baga nagayaan dhuftan. Baankiin Raammis bara bajeta 2024-25 galii waliigaltee birrii miliyoona 400 ol galmeessuun gara bu'aatti ceheetti jira. Baankiin Raammis baankii guutumaa guututti dhalarraa bilisaa kan ta'e ummata hammatamummaa damee faayinaansii fi tajaajila baankii dhalarraa bilisaa ta'e deebisuuf fooyya'insa poolisii mootummaan jijjiirama taasiseen akka lakkoofsa Awurooppaa waxabajjii 4/2023 hayyama hojii jalqabuu baankii biyyoolessaarraa argatee abbootii aksiyoonaa 6,325 kaapitaala galmaa'e birrii biiliyoona 2.1 hojii eegalee jira. Har'a milkaa'ina jajjabeessaa baankii Raammis bara bajeta 2024-25tti galmeesse yoon ibsu gammachuu guddaatu natti dhaga'ama. Baankiin keenya baankiin Raammis bara bajetaa milkaa'ina xumuruu boqonnaa haaraatti ce'eeti jira. Haaruma kanaan baankiin Raammis bara bajeta 2024-25tti galii waliigaltee birrii miliyoona 400 ol galmeesseeti jira. Kunis safartii baankiitiin yommuu ilaalamu dhibbeentaa 3,726 caalmaa kan agarsiise yommuu ta'u bu'aan qulqulluu ammoo dhibbeentaa 101 tahuu isaa garsiisa. Bara bajeta xumura kanatti qabeenya waliigalaa baankiin keenya birrii biiliyoona 4.2tti yoo ol guddatu kunis kan bara darbe waliin yommuu ilaalamu dhibbeentaa 25 guddina agarsiiseeti jira. Akkasumas kuufanni mallaqaa yookaan qusannaan maamiltoota dhibbeentaa 173 caalaa agarsiisee jira jechuudha. Dhibbeentaan dabalataan baankiin keenya sharafa alaa doolaara Ameerikaa miliyoona 20 oliin kan qabu yommuu ta'u kunis dhibbeentaa 7,780 caalmaa agarsiisee jira jechuudha. Maamiloota ilaalchisee dameewwan 47 tajaajila kan banaman yommuu ta'u gama maamiloota haaraa horachuudhaan immoo bara bajeta xumurame kanatti lakkoofsi maamiloota keenyaa 352 gaheeti jira. Inni kunis gara dhibbeentaa yommuu jijjiiramu parsantii yookaan immoo dhibbeentaa 93
tahuu isaa ibsa. Gama tajaajila dijitaalawaan wal qabatee baankii Raammis teknooloojii fedhii maamiltoota guutuuf fayyadamuun tajaajila baankii isaa ammayyeessuu fi kan argamu yommuu ta'u, kana hordofuudhaan hojiiwwan gurguddoo hojjetaman lakkoofsa fayyadamtoota USSD 101,802 caalmaa agarsiiseeti jira. Dhuma bara bajataa kanatti immoo appii moobaayilii baankingii Raammis akkasumas immoo tajaajila kaardii baankingii maamiltootaaf ifoomsuun akka fayyadaman dandeesseeti jira. Baankiin keenya fedhii maamiltoota isaa hubachuun filannoowwan baankii dijitaalaa sadarkaa ol aanaa kanneen akka internet baankingii, waaleetii fi tajaajila dijitaalaa muraabahaa kan jedhamu hojiirra oolchuuf saffisaadhaan hojii hojjechuutti jira. Baankiin Raammis bara bajata 2024-25 fayyadamummaa hawaasaa mirkaneessuuf hojiiwwan hedduu raawwachaa kan ture yommuu ta'u, kanneen keessaa sosocho'ii ummata bal'aa fi qophiilee hubannoo uumuu onnee ummataa bal'aa keessa akka seenuuf hojiiwwan hedduun hojjetamaati jira. Bara jajjabeessaa kanaaf maamiltooti keenya abbootiin aksiyoonaa, hoggantoota boordii, gorsiteewotan shari'aa, miseensota maanaajmentii fi hojjetoota keenya hunda galateeffachuun barbaada. Jalqabatti milkaa'ina kana itti fufsiisuuf bara bajata 2025-26 tarsiimoo dhaabbataa kan waggaa 3 qopheessuudhaan tajaajila fedhii maamiltootaa guutuu dhiheessuuf guddina itti fufsiisuu qabu ga'umsa adeemsa hojii teknooloojii dijitaalaa bu'uura godhateeti jira. Akkasumas hojjetoota ga'umsa qabanii fi dandeettii qaban akkasumas dameewwan baankii babal'isuudhaan kutaa biyyaalettii hunda keessatti ummanni akka gartee baankii kanatti fayyadamuu tajaajilamu bal'inaan irratti hojjechuutti jira jechuun barbaada. Kanuma hordofuun maamilootaan keenya tajaajila dhalarraa bilisaa ta'ee barbaadan hundi aksiyoona baankii Raammis bitachuudhaan akka baankiitti fayyadamtanii abbaa baankichaas akka taatan kabajaadhaan isinii ibsuun barbaada. Imala waloon gara sadarkaa ciminaa hedduu ulfaadhaa galatoomaa.